joyya harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 74 irra geenye jirra. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jirnaaltichi kun qaxaleen keessan haftaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan yuutuub chaanaalii keenya laayik, sabiskiraayib, sheer gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa 74 guyyaa har'aa fudhadhee dhufetti otoo hin darbin dura obboloota keenya amantaa musliimaa qabdan biyya keessaa biyya alaa jirtan hunda keessaniyyuu Iid al Mubaarak isiniin jechuun barbaada. Kan baranaa kan bara egerii egaa guyyaa iidaa kana sababeeffachuudhaan har'a gingilchaan kiyya 74ffaan ustaaza keenya guddaa qabsa'a keenya artistii keenya istaandaap koomedii keenya akkasumas immoo aktivistii keenya sagalee uummata Oromoo nama ta'e Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Ya faarfamtu ummata nabiyyi al-Mukhtaari, ya dargaggoo keenya yaalmaan nama gaari. Har'a wanti waliin gingilchinu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati. Jaalli raayyaa yoon jedhee natti tolaa ustaazis kanuma isaati, aktivistiin sanuma isaati, qabsaan sanuma isaati. Abbaa eebbaati. Waan baay'eedhaan eebbifamee jira. Har'a waa'ee isaa waliin gingilchina. Osoo gama sanatti hin darbin dura egaa gingilchaa 72 kana xiqqoosee jireenyatti hojiin koronaan kunis xiqqoo wanti hundumaa waan babbanameef manni barumsaa cufamee ijoollee olii gad deddeemuu irraan isinirraa xiqqoo tureen jira. Na of kalchaan isiniin jedha. Garuu amman 72 isinirraa bade kanatti warri aktivistooti biyya alaa turanii biyyatti galan diyaasporaan keenya cal jedhanii jiru. Warri biyya geggeessaa jiru immoo akka isaan gurra isin duuchaa jiran ilaalaa dhuman jira. Guyyaa eeggachaan ture. Keessumatti iyyuu muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyiidhaa fi jeneraal Baacaa dhuma dadhabne. Jarma kana lamman dadhabne gidduu kana. Muummeen keenya akka jedhanii turan yeroo tokko. Sigirgibuu juntaa bahawaat usti mashagawu haayil lasiltaan yemmis gabaggabawu. Sigirgibuu juntaani eebuunsa aangoodhaa. Aangoo dheebata kanaaf nu lolaa jira. Warri kun gaan warra halkaniif guyyaa aangoo barbaadu nuun jiran guyyaa tokko immoo akka jiran. የቲፒኤልኤፍ አላማ ማሸነፍ አይደለም መንግስት ነው ወይ ምናምን አይደለም አማሙ ወብጭ ሚኒስቴር አማል ይችላል ካዮን ወራ ቲፒኤልኤፍ ወራ ጁንታ ይችላል ኩኒ አንጎ ቀፈቾ ኪስ ሞኡሚቲ ነው ይችላል ዶክተር አብይ ኢሳካቪ ዳጌጀ ኢሳካቪ ዲብ isa suufii gurraachaafu isa suufii biluuffatu kanatu dhageenya gingilchaan gaa kana fiddee gara uummataatti dubbanna kan jedheef xiqqoo biisiin ta'e muummichi ministeeraa carraa kana keessa waan baay'ee haasa'aniiru waan baay'ee walitti qabaa jirra jeneraal Baacaano akkuma maqaa isaanii Baacaadha jeneraal akka booltan isaanis gadi ba'anii waa jedhanii jiru. ታላቁ ሩጫ ካንድ ሀገር ወሰዱና ያንን በፎቶሾፒንግ ሰሩትና ሬንጀር አልብሰውት ይሄን ሁሉ ወታደር ማረከናሉ። ጠቅላላ ኢትዮጵያ ወታደር እኮ ነው ጀነራል ባጫ አደራ ረቢ ዋቁ መስራዳ ማለ ጉረከኛም ነው ያዳ አኩመ ኢሲን ጎኑ ደምነ ጀነራል ካናንድራ ማልጅራን ዶክተር አብይ ሲንኖር ኢትዮጵያዊ ሲንሞት ኢትዮጵያኑ ጀነራል ኢሲን ሞክኖ ሎልቱከ ዘምፑታኒ ሲኖሩ መከላከያ ሰራዊት ሲማረኩ ታላቁ ሩጫ ታዲ አመ እሰሳቱ ፎቶሾፕ ይፈካተ ጀነራል አመ ዋን አከሲንራን ጨልስ ነይ ወንት ኩን አዲ ገባረ ጅረ አከነ ሞዋን ባየ እንጀኔ ሞ መቃም ትከዘ ደሞ ዩት ቆሰ ሞነ ትልፋታን ባጫ ጀዳ ይገኮት ዋን ፈደ ሞተው ገሩ ኦሮሞን ዱራ ከዘረ መቃ መለካቱ ነማ ባሰ isuma sirrii isinii baase kan koo duwwaatu haftaamuu naan jiranii haftaamuu ta'uu hin dadhabe malee kan jeneraal Baacaa akkuma maqaa keessanii Baacaadha isin jeneraal Dr. Abiyyiin galata qabu maalu isinumaan kan fidanii gara miidiyaatti nu bashannansiisu isaanii yeroo yerootti akka gad dhuftanii komeediyaanii taatanii uummata kana bohaarsuun keessatti jeneraal keenya baay'ee nutti tola garuu waanuma akkas
guyya wan guyya safa kesa so ba adi akase so wotte koze na matul fata kesa matti mo na ma akake sani ango qabu jirana la jittani amma inde kun talla qurucha photoshop igorani waya rajijirani nun jittani why photoshop binnumo akata ti video editi goran binnumo malga wololu wala jesu wala raboji wo majrura loltu ofi kalesa loltu kenya gota kenya tinjenno hamma gafa san boji amanimmo akkas ganun kunimmo ijollem bor enyu tusinif qapsa bor enyu to dake sinif lola amma jolle kana ke so tiqate harki shantamni harki torwatamni jolle oromot yo tiqate bayinan biyesana ke sakanjiru aboji aman irgi san boji amanimmo loltu ofi haga kana loltu kenya miti photoshop idajetani ijolle kana tiqosun bayina magaddisis ijolle hada yesa boji amu wanjiruda boji o wanjiruda lolarratti ajjeesuu waan jirudha ajjeefamuu waan jirudha loltuu ofii ganuun garuu xiqqoo seenamatti ulfaata jiranaal baacaa gala fuula duraatti maaloo gaafa gadi baatanii ani torban lamatti see torban tokkottis inuman dhufa harka isinirra qabeen dadhabe hindiddanii maaloo jiranaal gaafa magadi baatanii haasoftanii xiqqoo seerratti nu yaadaa akkuma gorsaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya torbaatamii arfaffaan gaharra abbaan carraa abbaan darabee Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati. Ustaaz Raayyaa baay'een jaalladha. Naman baay'ee akkaan jaalladhu amantiin musliimaa maal akka ta'e nama nama barsiisu amantii musliimaa isa keessatti gaafa agartu gaarummaa amanticha otoo hin jaallatiin fudhatta. Nama saba isaatiif qabsaa'u. Nama waa'ee saba isaatiif dhiphatu nama waa'ee saba isaatiif yaadda'u nama alkanii guyyaa sagalee uummata isaa ta'u Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Ustaaz Raayyaa wajjin seenaa baay'ee qabna. Ustaaz Raayyaan dur gaafa artistummaa keessa ture isa komeediyaan stand up komeediidha. Baay'ee qoosaa jaallata. Baay'ee qoosaa ni wallisaa walaloollee walaloo dandeettii walaloo amma kan lataan qananiifaa jiran kana. Baay'ee waltajjii irratti walaloo jechuudhaan beekama. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa yeroo qabsoo Oromoo kana keessatti akka artistiitti godhaa ture keessa magaalaa Finfinneetti wal agarra turre mana daawwitee fa'aa iddoo tokko tokkotti gaafa wal agarru yeroo hundumaa Ustaaz Raayyaan icitiin isiitti kana inni dubbatee hin beeku surree lama uffatee deema. Yeroo sana baay'ee qalloodha akka ammaa kana miti maanguddoo ta'ee jira amma surree lama uffatee jira. Maaliif jireen tokko bijaamaa jalatti uffatee irraan immoo surreeffata maaliif wayyaa lama uffattaa jennaan yoo utuman manaa gadi beeqabame wayyaa jijjiirraa dhabee rakkachuu koorraa wayyaa jijjiirraan fudhadhee deemaa jedha borsaatti baatee deemurraa wayyaa lama uffatee wayyaa lama kanaan deema akka carraa isaa manaa bee yoo mana hidhaa galee bara tiippee laffisana keessa wayyaa jijjiirratu qabaa jechuudha. Raayyaan yeroo baay'ee nama taphachiisudha. Nama waa'ee quuqama uummata isaati. Sila amma jireenya amma ustaazummaa kana keessa jiraachaa jiru akka warra kaanii paarlaamaa keessa galee filatame jireenya bareedaa jireenya lagjarii jiraachuu osoo qabu waa'ee uummata isaatii halkanii guyyaa waa'ee amantii isaatii qofaa miti bara. Waa'ee amantii isaa miti rakkoon waa'ee uummata isaatii garuu halkanii guyyaa waan itti dhaga'amuu fi rakkoon uummata kiristaanaas rakkoon uummata islaamaas. Oromoon akka Oromootti hacuuccaanni keessa darbeef har'a keessa jiru waan isa quuquufitu jireenyallee lagjarii akka warra kaanii hin jiraatu jechuudha. Ustaaz Raayyaan gidduu kana FBITV'dhaan gaafa inni gadhu fi haasa'u haasaa isaa dhaggeeffadhee baay'een itti gammade. Gammachuu duwwaa ammoo miti. Sheek Bakrii Saphaloo lubbuudhaan jiraan jedhe. Sheek Mahammad Rashaad lubbuudhaan jiraan jedhe. Haaji Roobalee Ture lubbuudhaan jiraa. Qees Guddinaa Tumsaatu lubbuudhaan jiraa. Abbootiin amantaa. Waa'ee jireenya dhuunfaa isaanii duwwaa waa'ee amantii isaanii duwwaa otoo hin taane waa'ee quuqama uummata isaanii dubbatanii akkas haasa'uu isaatti Ustaaz Raayyaa irraa gaafa dhaga'u baay'een gammade baay'ee natti tole. Har'allee lafaa keessi galateeffadha Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa nuuf jiraadhu waaqayyoon umurii keessi haa dheeressu hawwii bilisummaa ijoollummaa keetii kaastee dheebochaa jirtu ijaan si agarsiisu jechuun hin barbaada baay'een gammade hedduun gammade dhugaan isiniin jedha. Namni kun nama Oromoo qabu keessa ija Oromoo qaroo Oromoo ta'uusa maalii fi jireenya jiraachuu danda'a akka dhuunfaa isaatiitti jireenya bareedaa jiraachuu danda'a jireenya eenyu ol jiraachuu danda'a garuu waa'ee jireenya dhuunfaa isaatii miti waa'ee jireenya uummata isaatiiti waa'ee gabrummaa uummata isaatiiti waa'ee hidhamuu uummata isaatiiti
waa'ee lafee ilmaan Oromoo magaalaa Finfinnee ilmaan tuulamaa fooqiin irratti ijaarameeti. Yeroo hundumaa Ustaaz Raayyaan yeroo artii keessa tures walaloo baay'ee jaallata. Walaloo dubbise waltajjii irratti. Kan wallisu caalaa walaloo inni dubbisutu baay'ee uummata gammachiise. Baay'ee uummata kakaasaa ture. Uummata kana baay'ee kakaasaa. Uummata kana irratti baay'ee hojjechaa ture. Yeroo dargaggummaa isaatirraa kaasee artii Oromoo keessatti qabsoonni gaggeessaa ture. Walaloo keessaan waan salphaa miti. Jaalalli walaloo bara sana keessa jiru. Beela jedhu haaraa nutti fakkeessu duraan nyaataa turre. Fuunfannee irra keenya kan hin duuneef turre. Duunees hin dabarree jireenyaan agarree. Ijji cuquunfamaa imimmaan hin daarree. Hiikkifateen boo'u garuu ijji isaan qoorree. Osoo gama ustaazummaatti hin dhufin gaan waltajjii irratti yeroo baay'ee hawwii hoteelii Maccaaf tuulamatti kan waltajjii gaggeessu waltajjii irraa kan nama kakaasu, kan nama bo'aarsu, kan nama gammachiisu jechoota inni afaansaa keessaa ba'u dhugaa yeroo baay'eef hin hawaa ture. Maal ta'a har'a Ustaaz Raayyaan otoo artii Oromoo artii keessa sunuma jira. Manzumaan artiidha. Garuu gama biraatiin immoo hundumaa akka walitti qabuu fi osoo keessa jiraatee waan jiru yeroo baay'een hawwan ture. Jechoota inni afaansaa keessaa haa ta'u. Akkaataa inni itti komedii waltajjii irratti jechaa ture iyyuu gaa akkuma agartanii nama guddaadha. Komediin bara sanaa hin jiraatin malee. Dhugaan isiniin jedha baay'ee waaqayyoon nama akkasii kana nuu kennuu isaattiin baay'ee gammada. Har'as mee walaloo Dr. Zalaalem irraa waan hojjeta. Hawaa baay'ee hin beeku. Beekumsa illee hin qabu. Haa ta'uyyuu malee waa'ee keef waa'ee koo dubbii xinnoon dhabu. Akkuma ati beektu ani qoteen bula lafata tarsaase. Carabaa carabee bajjii babbaqasse. Aramee babbaqee garagashee meesse. Daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labee. Holqa quba kaa'ee sorobbaa sorobee gaaguru funyoon muka yaabee cittee luga dhaabee maamulli daa'imman koo jabbiif sa'a eeyde akkamittiin gurbaa akkamittiin caalii na dhagahuu diddaa caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa warra dur lammiin kee cufee lafa kaa'e ajjeesu hin dibanne gafarsaa gaditti sa'aatti lakkaa'e har'a yeroo argatee reediyoon si waadee qawween si akaa'e hammam lammii keetiin walii galtee dhabdu mana gumaalittaa ilma haa. Walaloo jaallachuu isaa sumarraa agartu walaloo Dr. Zalaalameen sammuu isaatti qabatee akkuma Dr. Zalaalametti jedha yeroo durii garagaan nuti gaa umurii keenya keessa ijoolleen baranaa badaan beettanii waltajjii irratti isa dhannamaa ture qoosaan yeroo sana keessa TPLFitti qoosaa ture yeroo waa'ee Oromoo irratti qoosu waan hundumaa irratti qoosu poolitikaa siyaasa irratti qoosu hundisaa baay'ee namatti tola gaaffiif deebiin nama dheengaddee fi baay'ee irratti godhe keessas qoosaa ergaa qabdu tokkotu jira mee waliin ilaalla seessa. Humna furgaatuun amma maal akka jedhamu beektaa? Asitti magaalaa Finfinnee keessatti afaan warra ammayyaa amma haasa'an tokko humna darbatamaa moo maayyuu? Humna darbatamaa. Furgaatuu jechuun illee harkaa badee jiru. Darbatamaa jechuun tawarwaarii jechuudha bara. Humna furgaatu jedhama. Afaan Oromootiin illee yoo jedhan illee namatti tola bara. Maalta yoo afaan isaatiin haa jedhaniif maalta darbatamaa afaan Amaaraa wiikam maliin ta'uu nu qabna. Kanaaf silaa sirraa hin fedha. Ustaaz Raayyaa nuuf jiraadha. Dhugaan isii jira. Ijoolleen amma booddeera kana dhuftanii isa gaan akkuma ustaazummaa isaatti beektu nuti gaa dudduubatti deebinee gaafa dur ilaallu. Qabsoo Oromoo kana keessatti warroota bu'uura gurguddaa ashaaraa gurguddaa ka'an keessaa nama tokko artii Oromoo keessatti jechuudha. Umurii keenya keessatti kan beekne jechuudha. Ustaaz Raayyaan jireenya isaa guutuu waa'ee Oromoo haasa'uudhaan dabarsa. Jireenya isaa guutuu waa'ee quuqama Oromootu itti dhaga'ama. Jireenya isaa guutuu waa'ee miidhamuu Oromootu itti dhaga'ama. Waa'ee dhuunfaa jireenya isaatii miti. Akka warra kaanii bashannanuu dadhabee miti. Yeroo hundumaa kan afaan koo keessaa bahu hin qabu. Har'a jireenya kana hin jiraatu ture. Utuu jireenya dhuunfaa isaa jiraata ta'e waa'ee uummataatu itti dhaga'ama. Waa'ee isa kiristaanaatu itti dhaga'ama. Waa'ee ilma Oromootu itti dhaga'ama. Dhimma hawaasa amantii koo na dirqaa akkanaa haasa'u. Dhimma hawaasa kooti qaama amantii kootii keessaa tokko dhimma hawaasaa ilaallachuun. Hawaasni yeroo hawaasa jettu amantii ilaallatu. Siigalee rakkoon kee rakkoo kooti amantii keetii miti rakkoo namoomaati. Rakkoo saboomaati rakkoo lafaati rakkoo lafeeti. Ulfaadhu Ustaaz Raayyaa akkasi kennu warri iji isaanii baname akkasittiin dubbatu waa'ee uummata isaanii warri kun warra iji isaanii banamedha keessatti ija isa alaa kana miti ija keessa waaqayyoon gaafa na kaasu gaafa amantii kootu na dirqa akka waa'ee saba kanaa dubbadhu jedhe akkuma Muusee baay'ee waan quraanaaf waa'ee Macaaf Qulqulluu garuu waan baay'ee hin beeku waa'ee Muusee wajjin walitti fakkaata Muuseen mana Fariyoon keessa jireenya bareedaa jiraachuu osoo danda'u.
manaj oma fi da boka itidugan sana kesa bae ummata sati wajin rakkod annamu filate musen mana moti sana kesatti jirenya gari sana jirachu nila le da kanaga lallabaram baaje da gam pastori miti akka kananatti fakkata waayen ustaaz raayyaa mana moti kesa jirachu oso dandau moti wajji walitti siqe jirachu oso dandau akka musee sana garu ummata sarakko kesa jiru ummata ko waaye ummata ko tidubbachu amanti ko na dirqaa amanti che sana njallachu tikechura waaye raayyaa duwa miti raayyaa kesan amanti raayyaa itti amanu kun amanti sana furatte ummata keetif akka ti falmattu sigure nan amanti sitrin isagara akka ti waaye ummata keeti dubbattu waaye jireenya mataa keetii duwwaa miti waaqayyoon biyya lafaa kana irratti gammuusi uume waaye dhuunfaa jireenya mataa keetii lagjarii jiraatte darbuu duwwaa miti waaye uummata keetii jiraachuu sagalee uummata keetiif ta'u uummata kee miidhamu bira darbuu dhiisu gara jabina akkasii kan akka hin qabaanne si godha amantiin kanammoo ustaaz raayyaa keessatti agarre nuuf galatoome ustaaz raayyaa. Namni cirdii kabajaa maqaa ofiitiif du'e hin wareegame malee hin du'e hin jedhinaa jedha amantiin islaama kabajaa isaa eeggachuuf namni du'e. Kabajasa kabajadaf qopatti lola qabda wa ofitif kabajaketif ana akana wasakotif yado hawasakotif imam sigale namami du ratir madem bekwan midametan iyemal narro namami takata kitin wi namami du da iyere gesetat nu yimi dame iyumal midamani iyuni namoma sigale amanti tu kootu akana hawasakana iyuna dirq ulfad amanti ci sagalatom namota akasiti amantii kootu akkan hawaasa kanaaf iyyuu na dirqaa miidhuufin iyyaa jira miti miidhameen iyyaa abiddannarra bu'een iyyaa ummata kootu rakkateen iyyaa ummata koo beeleen iyyaa ummata koo dheeboteen iyyaa ummata kootu hidhameen iyyaa waa'ee ummataatti dubbiin waa'ee isaa miti qaama isaati garuu qaama isaati hin gubatan gaafa oromoon hidhamu qaama isaatu hidhama gaafa oromoon beela'u qaama isaatu beela'a amantiin isa kana nu barsiisa amantiin fedhe isa ta'uyyuu uummata keetiif akka ati dubbattu isa dirqa nutu karaarraa jal'ise malee kanaafin sila isiniin jedhe sheek bakri sabalootu dhufe innin jedheef kanaafan sila isiniin jedhe sheek mahammad rashaatu dhufe inni isiniin jedheef kanaan sila isiniin jedhe haaji roobalee tura agarree inni isiniin jedhe kanaan sila isiniin jedhe qees guddinaa tumsaatu nu dhufe innin jedhuuf warra uummata isaaniitiif jiraatan saba isaaniitiif jiraatan waaqa isaanii waaqeffachaa eenyummaa waaqa isaanii ol kaasaa immoo uummata isaaniitiif jiraatan bikoos kan isaan biyya lafaa kanatti dhufan uummatichaaf dhufan jechuudha yoo waa'ee uummata keetiif quuqamte waa'ee waaqa keetiif waa'ee amantii keetiif quuqamte osoo waa'ee uummata keetiin quuqamin amantii keetiin quuqamtu jechuusaati amantii kootu na dirqa amantii koo na dirqa waa'ee saba kootii akkan haasa'u fedha. Wanni nuti wal biraan qabne amantii qofaam maaluu si biraan qabaam maaluu si biraan qabaam. Yoo ati amma amantiin kan kee sababi nama biraa taate wannan si biraan qabne amantii malee lafa si biraan qaba lafee si biraan qaba saba si biraan qaba nama si biraan wantoota si biraan qabne jiru kan amantii qofan si biraan qabne amantii qofa sababa amantii immoo namuma kan kee akkanitti dhabu lafuma kee akkanitti dhabu waa'een kee akkanin ayyaachiifne gochuu hin danda'u amantiin islaamaa kanatti na dirqaa. Ulfaadhu Ustaaz Raayyaa. Waan hundumaa wal biraa qabnu amantii tokkotti wal biraan qabnu garuu sababii amantii kanaaf immoo si dhabuu hin danda'u lafa wal biraa qabna lafee wal biraa qabna. Iga wal biraa qabna kana wal biraa qabna osoo inni kiristaanaa beela'u osoo inni kiristaanaa hidhamu osoo inni kiristaanaa ajjeefamu ani musliima wanta ta'eef taa'uu hin danda'u inni kiristaanaa musliimni gaafa miidhamu taa'uu hin danda'u sababii amantiitiif immoo si dhabuu hin danda'u waan baay'ee wal biraa qabna hidda keenyatu walitti hidhaadhaan jedha umurii si adeeressu. Abbaa amantiitii jedhanii qophaatti sii kan nyaachuufi beekadhu ana keessaa qophaatti baasanii kan koo qophaatti naa nyaachuufi. Hin nyaattan waliin isiisan maaliif jennaan utuma wajjiniin iyyuu walitti nu nyaattu malee qophaatti laa fakkeenyaaf uummanni irraa gadeessoo maaliitti dhaqanii wareegaman suni kiristaanaa jecha wareegamanii beeku warri shinneegaatti ajjeefaman suni warri dhuman suni kiristaanaan adda ba'aa jennaan kaayyoo tokko baane an eenyutti dhiiga kooti jedhee an dhiiga koo biraa jennaan walitti fixxeen jarri sun walitti dhabaman maali jennaan akkasuma gaariidha walumatti dhufu eenyutti isaa ajjeefamuu dhiiftaa ta'u kaayyoo tokko wajjin baate. Eenyu innoo namoomaaf iyyaa jira meekamtaa innoo anaaf iyyaa jira nama naa iyyaa jiru asii diinatti taataati innoo naaf maraataa jira innoo waa'ee kootu isa dhibe nama waa'een koo isa dhibe waa'een kan kootii jecha isa dhibee jiru maanaa dhibamte jettaniyati. Ulfaadhu Ustaaz Raayyaa kanarratti waan hin jiru hin qabu
duga waaqayyoon umrii si adeeressu namoota akkasii barbaanna amantaa kam keessa hajiraatan warra ummata isaanii dursu warra waa'ee ummata isaanii itti dhaga'amu waa'ee quuqama lammii isaanii itti dhaga'amu namicha anaaf rakkachaa jiru kana anaaf hin rakkatin hin jedha namicha naaf iyyaa jiru kana akkaman godhaa hiikaa biraan barbaachisu kun galatoomi Ustaaz Raayyaa. Sababa afaan Oromootiin haasa'e jecha kan koo maaliif biyya quuqamee mee asitti mee waan ati gaafii amma durana gaafatte keessaa warri afaan saba afaan amaaraa haasa'u galgalaa ganama waa'ee inni mootummaa miidhuudhaa hojjetu galgalaa ganama irratti hojjeta inni saba ofii ol kaafachuudhaaf hojjetu galgalaa ganama irratti hojjeta koo kun maaliif biyya gubee maani rakkoon sababa afaan Oromoo haa ta'e moo sababa Oromoo ta'e maani rakkoon innoo kan biraa hoo isaanitti mul'atu kan koo barmanuma keessaa natti kaa'a bar jalqaba suma natti kaa'a. Sumatuma sana maaliif jetti yoon ka'e mammaaksa tokko mammaaqa ilaa raayyaa wayii mammaaqa koo maaliif biyya dhukkubee maaliif biyya godhee anoo waa namaatti hin buune lafa hambaarra hin dhayine. Nama kana gaa halkanii guyyaa dhagaan itti guurama cimaa ta'uusaa arganiiru yoo dubbate waan baay'ee jijjiiruu akka danda'u arganiiru garuu ati abbaa amantiiti maaliif dubbattaa jedhuun ati uummata kanaaf kaate malee uummata kana miti maaliif dubbattaa jedhanii yeroo hundumaa gufuutti ta'u. Maaliif yoo dubbate akka inni waa jijjiiru beeku yoo dubbate akka inni uummata jajjabeessu beeku yoo dubbate akka inni uummata kakaasu beeku kanaaf afaan isa qabsiisuuf halkanii guyyaan irratti bobba'a hin ta'u jennee jabaa keenya jabeeffachuu qabna hin ta'u jennee cimaa keenya cinaa dhaabbachuu qabna Ustaaz Raayyaan kan amantii duwwaa miti kan uummata keenyaati waaqayyoon Ustaaz Raayyaa kan kaase amantaa musliimaa duwwaadhaaf miti uummata kanaaf kaase. Sagalee uummata kanaati uummata kanaaf immoo akka inni dubbatu amantichatu isa dirqa jabaa kee jabeeffadhu Oromo jabaa kee jabeeffadhu namni kun jireenya dhuunfaa isaatii akka barbaadetti jiraachuu danda'a yeroo baay'ee deddeebi'een isiniin jira jireenya kanaa olii jiraachuu danda'a garuu dubbiinsaa dubbii jireenya dhuunfaa miti dubbiinsaa dubbii lafeeti dubbiinsaa dubbii dhiigaati dubbiinsaa dubbii uummataati Ustaaz Raayyaan. Jireenya isaa guutuu kan keessa dabarse artiidhaan kan keessa dabarse walaloodhaan kan keessa dabarse istaandaap koomediidhaan kan keessa dabarse har'a immoo ustaazummaa keessa galee uummata isaatiif sagalee ta'u waa'ee quuqama uummata isaatii akka inni dubbanneef halkanii guyyaa afaan isa qabsiisuu barbaadu inni garuu waan itti amane beeka inni garuu waan dhaabbateef beeka inni garuu waaqatti amanuu beeka inni garuu uummata haasa'uu beeka inni garuu waan haasa'uu beeka. Naannoo Finfinnee kana ani tuula manaa barbaada rakkoo maalii qaba tuula mana jalaa badeekaa na jalaa faca'anii ana na dhiba ana bakka citeen na jalaa dhiiga ana na dhukkubsa abbaa kooti inni kaleessa eessa dhaqanii tuula manaa barbaada wannan jedheef waa rakkoo biraatiif mitii bara nama rakkisuuf mitiim waasaatiif isatu walirraa godaane anatu isarraa godaane ilmoon gaafa hin jirre ilmoon kootiif ilmoo isaa wal wallaala diina wal seeti arra yoon itti mee malee eenyuun itti naa hima. Kana malee an hawaasa biraa miidhuu raayis sagantaa tokko tokkollee hin qabu nam tokko sababa Raayyaa Abbaa Maccaa akka inni miidhamu hin barbaadu eenyullee inni kaleessa natti dhukaasaa ture suni hadda sitti dhukaasa hin jennee man eejinnaan kaleessa natti dhukaasaa turte naa beekiin jedhe malee maa yoonni naa beeki jedhe keenya moo maali dhukkubsata anoo mootummaa tuqaan jiru qaama siyaasaa tuqaan jiru waa tokko tuqaan jiru garuu akka hawaasaatti akka sooshaalitti akka uummata hawaasa isaatii dhiigu tokkotti na dhiba na dhiiba. Kanaaf hin haasa'adhee. Waa'ee uummata isaatiiti. Waa'ee uummata tuulamaa qeessaarraa buqqee lafanni bu'ee dhabametu haasa'aa ture. Wanti halkanii guyyaa irriba isa dhabsiisu waa'ee uummata isaatiiti. Warra qeessaarraa buqqee warra lafa isaan bu'an dhabaman uummata kootiifan sagalee ta'edha. Akka inni uummata kanaaf sagalee hin taane inni firaas inni diinaas keessaan alaan halkanii guyyaa irratti duula. Nama kana jabeeffachuun dirqama keessaniif dirqama kooti nama kana tumsachuun dirqama keessaniif dirqama kooti waaqayyoon namoota akkas akkasii nu kenna waaqayyoon namoota akkas akkasii dibee uummata isaatiif kenna namoota uummata isaatiif sagalee ta'an namoota quuqama uummataa itti dhaga'amu namoota beelli uummataa itti dhaga'amu namoota rakkinni uummataa itti dhaga'amu nama akkasii nu kenna. Finfinneerraa gamoon qabnu eeginaan lafee guraaraa lataa jalaa qabna yoomiyyuu numan jedha kan jalaa qabna. Warra kudha salgan guyyaa tokkotti harki jaraarraa muramee lafee jaraa jalaa qabna warra jiraan isaanii awwaalamee lafee jalaa jalaa qabna gubbaadhaa gamoon qabnu dhugaadha kun himuu yakkaayi rakkoo maalii qaba kana himochuu maal qaba tokko kaleessa hin kakaasinii eega kaleessi hin jirree boris hin jiru namni kaleessa hin qabne har'a hin jiru bara
namni harran jirre immoo boree sadaqaa jira. Galatoom Ustaaz, dhugaa keeti. Namni kaleessa hin qabne harra hin qabu, namni harra hin qabne boru hin qabu. Bakka kaan yoo hin beekne, bakka geenyu hin beeknu jedhama. Isa kaleessaa dubbachuun dirqama. Isa kaleessaatiin haluu baanaa miti. Seenaa kaleessaa, gaarummaa kaleessaa, gadhummaa kaleessaa dubbachuun ittiin wal barsiisuun barumsa irraa argachuun yakka miti. Kana gaatti jabaadhuun si jenna. Utuun duniyaarra jiru, utuun iyyuullee du'uu wayya malee yoo du'a ta'e naman. Guyyaa koo dabarfadhu, guyyaa koo malee immoo abbaan fedhe waan godhu bara. Guyyaa koo immoo kanaan duutaan turnaa garmeeffame bara. Namni hadda du'e inni si ajjeesuu barbaadu, si ajjeesuu hin danda'u bara. Acaaluun guyyaa isaa du'e waan inni irratti du'e sana kabajaadha malee. Bakka. Guyyaa sana waan inni irratti du'e sun kabajaadha bara. Maaliif jennaan utuu of falmu, utuu harkaan kennin si galee? Utuu of falmu, utuu eenyummaa isaa ta'u, utuu lafee isaatii falmu, asii harargeedhaa jara buqqa'ee na duraa caaluu dhaqeem. Warri amantaa adda addaa keessa jirtan abbootiin amantaa faarfataa ta'a, ustaaza ta'a, sheekii ta'a, paasterii ta'a waan baay'ee irraa barattu jedhee nabdadha. Ustaaz Raayyaa irraa. Waaqayyoon gaafa biyya lafaatti nu fidu uummata keetiif akka itti dubbattuuf, arraba kan sii kenne waa'ee uummata keetii akka dubbattuuf, sammuu kan sii kenne waa'ee uummata keetii akka yaadduuf, hatta harree qofaa jiraatanii darbuu duwwaa miti, uummata ofiitiif jiraatanii darbuu. Uummata ofiitiif dubbatanii darbu, uummata ofiitiif sagalee ta'anii darbu, waa'ee quuqama uummata ofii haasa'u, jireenya dhuunfaa duwwaa miti, waa'ee paasterummaa keetii duwwaa miti, waa'ee sheekummaa keetii duwwaa miti, waa'ee uummata keetii, uummata waaqayyoon isaaf si uume sana, uummata otoo hin baratin si barsiise sanaa fi yoo sagaleen taatu taate, yoo hin dubbattu taate rakkoo qabda jechuudha. Namni waaqa beeku waa'ee uummata isaatii haasa'a. Namni waaqa isaatti amanu waa'ee uummata isaatii dubbata. Kan uumamteef uummata keetiif waan taateef. Mana kaarii 200 yoo ta'e, farankaa keetiin dachee nyaattee dhuftee naati. Wookii akka aksiyoonaatti walirra buufattee yoo ta'e, buufattee hunda ijji diimata. Biyyi garuu fooqii 1,000 ijaarratee lafaa qaba. Kan biyyaatti mul'atu maa hamma yoomitti? Maa kana? Maal ba'aan addii kana ta'u maali? Yoo illee gabroomnee jennellee isii kanallee gabroomma keenya ashoo baga qabaatte maa amma kana yoo jechuu dadhabdaa? Kana bakka baay'eedhaan dhagaa isii kana tuufa hoyyoofnee uummata jaarraa 21ffaatti as baane maal fakkaata? Gaafiidhaa deebiin isin irraa eegamaa? Gorsi kun hunda keessaniif. Oromoo ta'ee kan Oromootti inaafu inaaffaa gaafa jennu inaaffaa gaarii fi inaaffaasa badee jira. Gaafa namni kaara meetirii 200 irratti magaalaa Finfinnee keessatti iddoo tokkotti mana ijaarratu olola adda addaa irratti ooftanii maqaa xuxureessuurra alagaan dhufee fooqii samaa keessa ijaarrata maaliif waliin gammaddanii? Jaarraa 21 keessa akka nama jirutti yaadaa waliif gammadaa obboleessa keetii yoo argate gammadii fi alagaan iyyuu dhufee kanaa ol furachaa jira abtaamuun gaafa bareedee si fuuldura taa'us gammadii fi waa'ee manaa duwwaa miti bara walii gammadaa. Gaafa namni waan bareedaa tokko qabaatu walitti inaafuu keessaa habaanu nuti dhiiga tokko nuti lammii tokko isiniin jedha Ustaaz Raayyaan. Ilmaan keenyatu waan hin jetti an diina keeti miti diina kee nan godhate. Si galee ani of falmuun maaliif diina kee si godha? Anoo siin falme maaf diina kee na taasifata? Dhugaa hedduu galatoomii Ustaaz Raayyaa. Waa'ee Ustaaz Raayyaa yoon haasaa oolan qofu. Dhugaa rabbiin isiniin jira. Dururraa kaasee waggaa 25 dudduubatti deebisee hin beeka. Nama waan baay'ee keessa darbeedha. Yeroo artistoonni Oromoo biraa baqatanii biyya alaatti deeman illee hin ta'u jedhee biyya isaa keessa taa'uudhaan aarsaa baay'ee nama kaffaleedha. Nama qabsoo kanaaf, afaan kanaaf, Oromummaa kanaaf aarsaa guddaa kaffale ashaaraa nama kaa'edha. Namni kun nama guddaan Oromoon lubbuun qabdu keessaa nama tokko. Har'a Ustaaz Raayyaan waa'ee uummataati halkanii guyyaa kana isa dhimmu. Waa'ee jireenya dhuunfaa isaati miti. Akka barbaadatti jiraachuu danda'a isiniin jedhe irra deddeebi'e. Garuu Ustaaz Raayyaan waa'ee keef waa'ee kootu isa dhiba. Yeroo namni keenya beela'u kan qaqqabu isa. Yeroo namni keenya dhukkubsatu kan bira ga'ee gargaarsa godhuuf isa. Waan qaburraa afaan ka'a. Nama akkasii kana tikfachuu qabna. Nama akkasii kana jajjabeeffachuu qabna. Nama akkasii kana cinaa dhaabbachuu qabna. Nama akkasii nama amanamaa. Amanammaa waa'ee uummata isaatii, waa'ee saba isaatii, waa'ee afaan isaatii, waa'ee aadaa isaatii, waa'ee dachii isaatii jireenya isaa guutuu nama qabsaa jirudha. Umurii nuuf dheeradhu, nuuf jiraadhu Ustaaz Raayyaa. Baay'ee si jaallannaa, baay'ee si kabajnaa. So proud of you. Baga nuuf jiraattee galatoominsi hin jira. Lafaa keessi galateeffadha. Abbootiin amantaa, faarfattooti, ustaazonni biraa, sheekonni biraan, paasteroonni. Sirraa immoo waan baay'ee baratu jedhee nabdadha.
harraba yang gemade, si kesat tinggur gudana mota kenya, lubun nubran jiran arge, ati jaba kenya, si jabe fachun dirqa ma kenya, irgaru magabda. Ulfada kam fachafan ni amar gudjina gawal lo argu. Amin, ijina gawal lo argu. Tutup lagi foto tak Kenya, Gingilchaa Kenya, Mersa Turbatami Arfafa Eid Al Mubarak Guyahara Ilal Cise Ustaz Kenya. Sini kabar dulu fe asumerati golo benjira seganta Guyahara Wanu Dawatani. Head duga la toma YouTube channel Kenya subscribe pi go cunda gatina seganta berawal itu dia video kalah layo abaratan iriota kesanif rapsun gatina turban negasi nifato.